Wanti kun mataa isin nyaateemi. Yaa anallee wayita isin barsiisu akkasumatti mataan isaa jira. Mee waliin laallaa viidiyoo kanaa kan dabarsine. Keessattuu barattoonni akaadaamii irra jirtan hedduu nama dogongorsiisa jechoonni kuni yoom akka fayyadaman amma main verbii fi helping verbiin kun maal akka ta'e hedduu nama dhiba. Wal keessa waan seenanii jecha. Ingiliffii nama rakkisaa wayitaan isin jedhu na didanii koota akka nama rakkisanii isin barsiisaa jecha. Let's get started. So guyyaa har'aa maal laaloo innaa main verbii fi helping verb. Salphisee isinitti himaa yeroo itti aanu fi karaa yuutuubaatiin viidiyoo bal'isee viidiyoo daqiiqaa 10-15 bal'isee takka takkaan kanneen hunda diigee akka viidiyoo dabree irratti argitan duudaazii fi didii isinii dalagee jira garaagarummaa isaa yeroo itti aanu kanarratti illee kan isinii dalagu yoo feetan video kana like share godha YouTube keenya deemaati subscribe godha jecha. Good. Let's get started. Main verb jecha maali? Main verb jecha hima tokko keessa verbiin tokko qofti yoo jiraate. Verbi jecha gocha verbi jecha gocha verbi jecha gocha bakka waan biraan qabu. Nyaate dhugee ka'ee fiigee qabaate akkas ta'e dan verbi jecha. Garuu immoo hima tokko keessa verbiin takka qofa yoo taate maal jedhamti? Main verb jedhamti. Tana bichaan ilaa dogongorina. Ila haabiin maan tunumaa asitti dhuftee dalee. Main verbii jedhamti. Ni ilaalla. Helping verbii ka jennuun immoo jecha verbiin lama hima tokko keessa yoo jiraatee jedhe verbiin gara jalqabaatiin jiru. Keessattuu verbiidhaan kanneen ka jala jalqabaatiin dhufu jecha. Haabii, haadii, has, did, do, does, are, is, am, was, were. Kunniin dhufe taanaan maaliini? Verbiin kunniin maal ta'a? Helping verbii yookaan afaan Ingiliffaatiin isin akkanatti helping verbiidhaan sun ta'in akkana beektan. Auxiliary verbs jennaan jecha. Faayidaan isaanii akka hiika qabaatu godha. Akka himni sun yookaan gochi sun daran hiika isaa wanta barbaadesan himuu danda'u taasisaa jecha. Na waliin like share gochuu jirtanii natti hin fakkaane. Video kana itti cinqamee isinii dalagu jira waan ta'eef like share haalaan naa godha jecha. Good. So amma main verbii maal jennee? Main verbii jechaan hima tokko keessa verbiin yookaan gochi takka qofa yoo dhufte jennee. Helping verbii yookaan auxiliary verbii jechaan immoo maaliini? Hima san keessatti verbii mainii kana dursite verbii mataa ta'e kana dursite akka inni hiika qabaatu kan gootu neenu jennaan helping verbii jecha. For example, main verbii qofa ilaali. I have a car. Yoo jedhe maaliini? Maal asitti maal ta'ee dalagaadha jecha kana keessa maaltu jira? Haabiitu jira. Haabii maal inni verbii. Verbii kam ta'uu beektan amma asitti qormaata irratti osoo isin dhufe. Main verbii immoo helping verbii keessatti main verbiidha. Maaliif? Maal jenne asitti hima tokko keessatti verbiin takka qofa yoo dhufte maal jenne? Main verbiidha jenne jecha. Tanniin illee haa taatu keessattuu tunniin illee addatti ni dhuftu rakkoon qabaa. Hima tokko keessatti I have a car, she has a car, I had a car ni jedhan. Garuu kunniin hima keessatti kophaa isaan dhufu. Isinii galee ilaalla waan ta'eef ni ilaalla. Isinii galee yaalli kee isinii galaa jira yaala jecha. Maannoo kunniin illee ni dhufu kanatu hin dhufne jecha. Be, I are hin jenne. I is, I am jennee callisuu hin dandeenye. Gocha san himuu qabna jecha. Verbii illee ta'u waan wahii eeggate jecha. Amma garaagarummaan kanneen sadanii maali? Kunniin lamaan hima keessatti amma I have a car. I have yoo jedhe ni danda'a. She has illee ni jedhamaan jaayu yoo jedhe ni danda'a. Akkasumallee I had yoo jedhe ni danda'a jecha. Kamirratti? Kanarratti jecha. Garuu immoo kanarratti illee ni danda'a. I did yoo jedhe ani raawwadhe. She does yoo jedhe isiin raawwatte. I do yoo jedhe ani ni raawwadhaa ni ta'a. Garuu I am callisee jechuu danda'u. He is yoo jedhe ergaan dabarsu jecha. Ergaa takka dabarsu garuu kun ni dabarsa. Ergaa guutuulee dabarsu baraate ergaa ni dabarsu. Kunoo I am ani yoo jedhe dabarsa. I did yoo jedhe ani raawwadhe ani dalage jecha. Maal akka dalageen beekamuudha malee dalaguu kiisan ni beeksisa. She does isiin daleede raawwatte jecha. Waan daleede haa beeku wallaaltan malee hima yeroo haa ta'u malee like maal jettanii maal jettan maali hima ergataa jettanii ni alright so isa haa ta'u malee ergaa ni qaba. I did. Ishiin eenyu akkana godhe isitti godhe yoo jedhe inni beekamu waan isiin gootallee beekuu baatan. Garuu she was, she were, she maali jechuun dandeettan. Kanniin haga maal ta'utti haga verbiin biraa dhufutti jecha. Kanaafiyyuu kunniin hunduu helping verbiidha. Salphumatti helping verbii jecha ni ilaalla jecha. Amma I have like alright. Kootame. Salphumatti kanaa haquuti haqu haqee jala isin jala jecha.
Alright, so rakkoo waan hin qabneef ilaalla. Meeshaa asaa kunillee baaduu akkanumatti ilaalla jechuudha. So asitti maal jennee B jecha tun B jecha B tanattu kanneen shanan ta'a jecha. Kunniin sadan pirezentii irratti kunniin lamaan paastii jecha. Easy fi aamii maal ta'a? Wazii ta'a paastii keessatti. Aarii warii ta'a jecha yeroo waan darbee wayii ta'a sun jecha. Good. Amma mee eessa jirra? Ani ni nyaadha jechuun dandeenya. Kuni maali nama asitti? Main verbii jecha. I have eaten yoo jenne hoo? Asitti amma maali kuni? Verbii kunillee verbii. So himni kun maal of keessaa qaba? Auxiliary verbii yookaan helping verbii. Haviin turre wait I have a car jennu maal taate? I have a car wait jennu maal taate asitti? Ani makiinaa ni qabaa taate. Maali niree isin asitti? Main verbii mataan verbiin mataa taate. Tana jecha. Asitti garuu verbii lama qabu. So main verbii ta'uu maaliin beekna? Eating yoo jenne kuni verbii normaal ni beekamu. Kanniin qofatu helping verbii fi main verbii illee ta'uu danda'a. Kunniin kanaafi kun jecha. Kuni helping verbii qofa. Indagatiin akkana jira. Kuni auxiliary verbii qofa. Kun immoo wayita barbaade auxiliary verbii ni ta'a. Wayita kaan maal ta'a? Main verbii ni ta'a. Main verbii jecha kanas ni ta'a. Kanas ni ta'a. Kunniin lamaanuu jecha. Takka lama sadii afur shan jaha. Jahaan kunniin kanallee ni ta'anii jecha. Garuu kunniin shanan maal hin ta'anii? Kana malee kanan tahan jecha. Walii galee good. So I have eaten yoo jenne maal godhee amma kun asitti kam qarqaare? Kana qarqaaree nyaadhe yoo nyaachuu kiyya perfectii ta'uu isaa agarsiisa. Wama fedheefuu haa tajaajiluuti maaliin asitti main helping verbii yookaan auxiliary verbii ka jennuun sun kanaa jecha. Amma asitti subjectii biraa waliin illee hafeedha. Amma ka haadiidhaan wal qabatu laalle eshi haadiidhaan ilaalaa. I had yoo jedhe I had a car yoo jedhe maaliin asitti kuni maaliin? Main verbii tokko qofa jira jecha. I had eaten yoo jedhe hoo maal ta'e asitti verbii lama qabna jecha. Haadiin illee verbii kunillee verbii garuu asitti amma haadiin maal taate verbiin biraa dhufu. Isin maal taati? Auxiliary jechaan bara waan biraa sun ta'e helping jecha. Verbii qarqaartuu fi verbii mataa isii jecha. Main mataa waqtii yoo dandeenye. Qarqaartuu jechaan immoo tuni taan qarqaarti jecha. Good. So akkas jecha amma kana haabii maal ilaallaali? Haabiillee subjectii ma jijjiirtanii jechuudha. Maal waliin fayyadamne isin jedhe kana dur ilaala viidiyoo biraa isin ilaala waan jedhu bakka kanuma haabitan garaagarummaa makanii nu badhaa. Helping verbii fi main verbii kana bichaa naa hubadhaa jecha. Karoorri kiyya guddaan isin. Helping verbii fi main verbii hubannaan ni ga'a. Itaansee hoo? I do jenne. I do jenne maaliin kun asitti maal dalagaat? Main verbii. Isin galee? I do jenne. I do jenne ishee. Amma paastii keessatti maal ta'a? I did amma maal jenne? Alright, good. So duummee I do yoo jenne asitti maaliin? Main jecha. Garuu immoo tanuma maal goonaa reef maal jenne? Have a car jenne. Have a car. I have a car jennee mire duu sana dhiisaati. I have a car. Yoo jenne maaliin? Ani makiinaa ni qabaa jecha. Isinii galee garuu immoo amma negatiiva gochuu yoo barbaanne I haven't a car yoo jenne afaan Ingiliffa duraaniitiin. So maal goonaa? Duuma tana asitti maal goona? Amma isin tajaajiluu isaa argitanii tajaajila isin kennitu jecha. Bakka baay'eetti illee jiraachuu baatu kanneen lamaa wal bira dhufe akkas jecha. Good. Akkasumallee I don't eat pasta jenna. I don't eat amma asitti don't eat maal lamaanuu kunillee verbii. Kuni maaliini? Don't eat kun maal ta'e? Duuma jecha agar don't eat jechaan duudha. Duutu negatiiva ta'e waan biraati. Paastii maalii ta'e osoo hin ta'in akka kaniinii maalii ta'e osoo hin ta'in maaliini? Negatiiva ta'e jecha. Kana jechaan still duuma. I don't eat pasta yoo jenne ani paastaa nyaatu jedhe. Asitti eating verbiidha mataan isiitu. So asitti kun maal ta'e? Auxiliary verbii ta'e jecha. Duudha akka isiin tajaajiltu argitan. Duudhaan wal qabatee homaa nan gaafatin amma booda. Good. Haadiifillee bifuma sanii fayyadamna. Haadiifillee jecha. She had eaten apple yoo jenne amma. An apple yoo jechuun
Haaliin asitti maal ta'ee dalagee? Helping verbii yookaan auxiliary kunoo main verbiidha kun. Main verbii ta'a jecha. Hima tokko keessa takka qofa jiraatan main verbii. Hima biraa keessatti illee lama jiraatee kan warraan jiru maaliini? Mainidha kun helping verbii jecha. Good. Kanaan wal qabatee geessinee jecha waan fi shii maalii ta'e. Amma ka'ee nuti nu hafe kana laallee kana hoo akkam ilaala? I am running. Yoo jennee amma asitti run jechaan maali? Verbii. Verbii maali? Mainii jennaan jecha mataa. Kunoo helping verb. She is sleeping. Sleeping yoo jenne easing kuni maalinni? Helping verb yookaan auxiliary verb kunoo. Akkasii she is amma yeroo baay'ee namni kana keessaa gatta. Alright, amma illee qabna. Haastii irratti ilaalume. She easy maal ta'a isin jedhe easy ta'anii wasii ta'a. I was running yoo jedhe hoo. Ani fiigaa ture. Wasii maal taati gargaartee amma asitti helping verbii asitti hoo. Main verbiidha kun. Eshi kabraa kam ta'u fi subjectii biraa waliin ilaallu ishee ka'aarii ilaalu. We are laughing. Nuti kolfaa jira. Amma asitti aariin kun maal? Jechuma isin beeytanii bara we are laughing waan haraami. Aariin amma asitti maayini? Helping verb yookaan auxiliary verb. Asitti yoo laughingin verbiidha waan ta'eef laafachaan kolfu verbi kun main verbiidha. Asitti aariin uumamaan helping verb yookaan auxiliary ka jennuun kana. So maal goona? Past yoo itti goonu we aariin maal isin taasisnin jedhe? Were laughing. Amma asitti pastiin kamii maaliin kamii irratti osoo hin ta'in maal haa hubattanii barbaada. Main verbii fi helping verbii maaltu garagar garu. Main verbii jecha maalinni jecha tokko keessa verbiin takka qofa yoo jiraate inni maini. Jecha biraa hima biraa keessa hima tokko keessa verbiin tokko qofa yoo jiraate main verbii jedhama. Hima biraa keessa immoo verbii lama yoo jiraate jedhe inni dhumarraa main verbii jedhama. Inni jalqaba main verbii kana dursee argamu immoo maal jedha? Helping verbii. Amma asitti maalinni? Helping verbii, main verbii. I was illee jedhee ma danda'ama. Asitti maayini wasii main verbii. Garuu asitti maayini helping verbii qarqaartuu jecha eenyuun qarqaare? Jecha ran jedhu kana verbii kana qarqaare jecha. So gabaabamatti kanaan wal qabatee yoo gaafii qabaattan dogongoruu danda'a waan ta'eef ifanaa gochuu dandeettu jecha. Barnoonni keenya isinitti tolee karaa onlaayinaatiin barachuu barbaadanii yeroo kamuu galmeen ni jira dubbisuuf barreessuu feetanii dubbisuuf barreessuun almost gara dhumaa ji'a tokko kalahaa jirra. So jiini tokko ni hafaa waan ta'eef hagumaaf ta'e barachuu dandeettanii garuu kan haasaa yeroo kamuu ni jira waan ta'eef waan nama cinquu miti. Sa'aatii galgalaarraa koorsiin keenya kan kennamu. So namoonni barachuu barbaadan lakkoofsa keenya profaayilii keenya irra deemtanii viidiyoodhaan keenya kan duraarra dabreerraa fudhachuu dandeettan isiniin jecha. Salphaatti laayik sheer godhaa namoota biraa haa ga'u hiriyoota keessan kan waan kana barachuu barbaadanii akka malee suqaniif sheer godhaa isiniin jennaa geessineera. Guyyaa gaarii.